Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ashama harka fuune hunda keessan akkam nagaa qabdanii lullee nagaa galatanii rabbii faagoo isin jecha sagantaan teenya tan ijoollee dinqisiisoo torbaanitti qabannee isinii dhufnu arran tanas kunoo mucaa akka malee smartii tokko qabannee dhufnee jirra. Inshaallah kan turtii bareedduu wajjin goonu ta'a turtii gaarii. Mee maqaa kee nuu himi maqaan kee? Ahmar Fahmi Shankor Imar Imar Ahmed Shankor Imar. Maasha Allah maasha Allah. Umriin tee meeqa Ammar? 5. Mee amata meeqa jiraachuu feeta addunyaa tanarra? Hin beeku. Hin beekne dulloomuu feeta moo dullocha akkasii dulloomee dulloomee laaffate akkas ta'uu feeta? Dulloomuu fedhu. Akka abbaa keetii ta'uu feetu? Fedha. Ni feeta? Amata meeqa abbaan kee? Dheeraa dheeraadha. Umriin isaa dheeraadha? Ee dheeraadha. Dhaabbina isaatii dheera moo umrii isaatii dheertu? Dheeraadha inni. Inni nuu dheeraadha? Gisee dhaabbatu dheeraa. Ilmaan meeqa dhaluu feete gisee guddatte? Dhalaa 8. Dhalaa 8 fi? Dhiira 9. Dhiira 9. Walii deeme meeqa ta'a? Walii deeme. Ilmaan kee gisee guddatte yoo yaa'ii godhan ni garafta? Maaliif? Hin garafu. Akkam goota? Nin uusisiisa. Usa jettaa afaanii? Taayi taayi hin jaan. Afaanumaan? Ee. Nin taayisiisa. Hin gorsitu duuba? Hin gorsitu? Hin gorsitu? Eessatti? Ayi ogummaa san gaa. Hin garafu jenne namni yoo hin laal yoo namni yoo nama hin garafne nama gorsa. Kami ati achi keessa? Kan nama garafu sani moo kan nama gorsu sani? Kan nama garafu. Nama gorsita jechuudha. Warri ijoollee garaftan itti yaadaa. Mucaan xiqqaa kun waan ijoolleen garafuu jee dhiibbaa isarra geessanii beekaa jechuudha. Beelaa fi dheebuu kamtu irra ulfaata? Beela. Beelaa ulfaatamii keessattuu beeleetee dhuftee madarsaa irraa gisee nyaatas duran haa hin akkabi. Hin aartu? Hin aara. Dheebuu? Yoo dheebotte bishaan bakka hunda jira jii. Mana keenya bombaan suphii huniira. Suphii hunda jira? Yoo dhaabbatu? Numaa hin deemu. Hayyaa. Hin deemu. Sa bishaan kun eessarraa dhufa sa? Eessarraa dhufa bishaan? Dachii jala. Dachii jala dhufa eenyu fide? Eenyu nu fide? Dhumaaf dachii jala jira gaa. Dachii yeroo jiraate akkasii sibiilatti godhanii akkasii yaasan san eenyu akkas godhe sa? Eenyu akkas godhe? Namaa tokko guutuu godha. Achi keessa taa'aniiti? Achi jala jirani? Bishaan dachii jala jira akkamitti fi nu yaa'a? Ifi bariyyoo. Gisee dachii qotte tuubbootu jira. Tuubboo guddoo. Tuubboo sanii nu yaasaa jechuudha. Tuubboo san gisee eela qottee tuubboo san tuubboo ittiin kaayisu itti kaayisaami. Eelan nu geessisaa ittuma yaasti. Ittuma yaasti. Ittuma yaasti. Tuubboo san keessatti? Tuubboon san itti hidhaatta tuubboo ammaa asitti keessa bakka eelaa geessite itti yaasti eelatti. Hai, bishaan dalaguu turte taate? Eelatti yaasti. Eela yaasti. Bakka hojii dalaydee jirtaati. Bishaan. Ani hin beeku baroo takka waan kana quraa quban qabu. Eela yaasti bombaa tuubboo dheereessaniituma bakka eelaa san gaggaanii gisee qulfii bantu wii geessi gayyaa. Barnoota ajaa'ibaa. Ani waan takka kan beekne hin jiru kunoo. Galatoomii fayyaa ta'e. Takkaa beeloyitee boochee. Beeloyitee boochee. Guyyuun tin bu'aa olaanaa. Akka dhiisi isa kana. Isa kana oduu dhiisi akkanumatti haa ta'u. Mee nyaata gisee godhan maal faatti godhan? Shunkurtaa faatti godhan. Shunkurtaa? Shunkurtaa, timaatim, qullubbii. Bishaanoo? Bishaan maal itti godhan? Itti godhan bishaan? Itti godhan bishaan barbaree itti naqan. Eegaa. Achi booda maal ta'a? Maal ta'a achi booda? Warri qokorsan waan akka ruuzaa faatti kan naqan, coqqolli itti naqan, barbaree itti naqan, timaatim. Barbaree itti naqan barreef? Itti naqanii timaatim inni cicciiranii gurguddisanii mi maashina keessatti naqanii maashinni bishaan warra. Daakee. Keessa naqanii mijirtii keessatti gisee booda gisee bishaan itti naqan ammaas. Ammas? Bishaan itti neeta. Barbaree itti gootaami. Samoota bishaan itti neeta. Waan akka paastaa fa'aa itti neetaami. Ruuza itti neynee ammas paastaa itti neyna. Ruuza itti neeta inni cuqqultanii bilcheessa. Ibiddatti qabsiistee distii irra keessa shunkurtaa fa'aa itti wanti fa'aa itti gurgurteemi irra keessa inni bilcheessa nyaata si godha. Dafii irraa buusi gaa. Irraa buusaami. Saanaa keessa naqattee nyaata. Alhamdulillah fayyaa ta'e. Distii irra tursiistee bar. Isaan ukkatti irra tursiisanii. Haa, namni maallaqa isa wali qabata sa? Namni maallaqa tujjaarri amma fakkeenyaaf maallaqa isa wali qabatan. Baankii. Baankii geeffatanii? Haa, warri baadiyyaa ta'u, warri miskiina baadiyyaa amma baankiin hin jiru. Baadiyyaa nuu dhaqeetti hin jiru. Baankiin maal jetti hin jirtu. Hin jirtuu miti. Eessa kaayyatan ta'u? Eessa kaayyatan? Seeraan fa'aa jala kaayyatan. Seera jala kaayyatanii? Allah. Achi jala wali qabatan jechuudha. Agartee jirtaati. Ati akka maallaqa meeqa qabda? Maallaqa meeqa qabda meeti? Ammaan maaliin qabu, maallaqa hin qabu. Abbaayyaatu qaba. Abbaa keetii qaba kee. Kee qaba moo kasaa qaba? Amma ani dalagu, abbaayyaatu dalaga. Akkasii fayyaa ta'e hayyaa. Kopheen teetu meeqa garuu? Kopheen tun meeqa? Beektu gatii? Bitadheetin jira. Wajjin dhaqeetiin bitadhe. Ni iftiin isaa kopheen tun bar. Maali? Allah. Akkamiin kan ibsite hoo? As keessa qaataatu jira. Qaataa jira. Dhaqdhaq itti godhanii shidan. Qat jaa'ee. Agartee laa qaataa agartee. Qat jaa boo, ajaa'iba akkam. Hay. Mabraataa inni sin argin garuu. Hasiraa kafalanii. Kafalii yoo siin jaanoo goota. Baatii kafalanii irratti kana ammoo. Kee kana kafalii yoo siin jaanoo. Naan jaan kophee 150tiin bitadhee irraa fudhadheetin jira, bitadheetin jira. Tire kaas achumaan kafalte? Tire kaas guzan kafalte? Inni keessa irra kaas keessa. Egaa tirikni kun namni ni kafalaa arbaatitti. Ni kafallaa ramma nutu. Yoo hin kafalle sirraa muran hin ifu jechuun gusa naa. Kafaltu. Hin muran. Hii. Kana maaliif kafalan kophee keessaati? Lolte bakka dhiisiyaa sirraa fuudhanii kara taatu. Hayyi. Maallaqaan bitatteerta. Kophee keessa irra ifaan. Laa. Kophee keessaan bu'u baasime. Dhiisi, khalaas hin fuudhanii, dhiisi. Hin ba'u laa. Hin ba'u, akkami fuudhan kan? Hin fuudhanii, hin ba'u keessaa. Bar dhiisee waraniis. Keessaan ba'u laa. Maatti ishiidhaan maxxanfamee jira. Eegaa hin fuudhan, dhiisi bakka yaaddoyini. Rakkattee waratiif. Dhiisi bakka hin baasanii beekaatiin jiran. Dhiisi nurra. Haya, manaamni maali ni beektaa? Manaama takkaa dhaalte, manaama jechuun maal jechuudha? Maalittiin beekan? Maalittiin sii beekan? Manaama beektu? Maalittiin sii beekan? Manaama ilaalle takka. Manaama sii rafu jiruu fa'a. Wanta akkana gare takka. Waan gurraatti takka faaniin dhagar. Waan akka gurraatti. Boofoo faaniin dhagar. Hay, a'uuzu billahi min shaytaani. Boofoo waa agaree baaragee ummaati hirrii irraa kaasee. Ummaan deemaa naan jette. Boofaan nu dhufeen jeeni mee eessaa nu dhufeen hin jette. Hay, bakka gisee raftu gana ayatu kursii fi qolollaahni beektaa miti? Isaan qaqareeti rafi. Isaan qareeti ifi tuttuufi rafi. Hin agartu achi booda bofa. Haa, namni maaliif boo'e isa? Namni maaliif boo'e? Gisee namni dheenfaa boo'e. Gisee dheenfaa boo'a. Akkasii. Gisee waa balleessee mucaa keessa dhash gootee hin baabu. Osoon dhoomin boo'ifaa jira bar maal ta'e? Osoon dhoomin boo'e. Ani hin beeku. Hin beektu? Dhiisa. Takkaa si dhukkubee ni beekaa? Takkaa si dhukkubee? Maal na dhukkubu? Fayyaa qabdaa? Takkaa si hin dhukkubneeti? Takkumaatu? Na dhukkubee jira. Du'aa inni godhattaa garuu ati? Ani hin beeku du'aa. Taa inni beekta. Du'aa kam? Du'aa gisee rabbi kadhattu fa'a. Amiin numaan jaa. Babaan giiruu jaa. Amiin jedhumaan jaa. Sareen akkam jetti? Sareen. Jettee wal nyaata halkan. Daabboon takka qarshii meeqa? Daabboon takka. Daabboon hagamu? Nu biratti qarshii 2. Qarshii 2? Deem naa biti oolu. Qarshii 2. Waliin naa biti hiraata. Asin jirtu. Eessa jirtu? Asin jirtu ganda kan. Qarshii 2 miti lakki. Anis qarshii lamaan hin barbaada. Ee sagantaa keessa. Hayi. Daabboon akkami qarshii 2 daabboon? Qarshii 2 miti. Qarshii 2. Abbaan 3 qarshii 10. Abbaan 3 qarshii 10. Abbaan takka qarshii 2. Abbaan takka qarshii 2. Akkii isaa malee. Abbaan 2 qarshii 5. Sakkama kam waggoota isaa? Abbaan 3 meeqa? Abbaan 3 moo? Ati meeqa nyaatta? Meeqa nyaatta ati? Amma kan nyaattu moo? 5 nyaadha. Ikoonomii isaanii fixataa jiru. Hayi. Akka. Ummaan ati hararraan deemteetti bitti. Egaa ati fixee booda? Ee. Ati haraaraa ni qabdaa? Haraaraa ni qabdaa? Ani hin qabu. Qabdu haraaraa qabdu. Bileetii xiyyaatu qaba. Kan. Akkasuma dhiisiyaa. Ati qabdu? Hin qabu. Hayi. Waan takkallee haraaraa waan takka hin qabdu. Hin qabu. Ta bishaanii ni qabda garuu. Hin qabu. Haraaraa bishaanii. Hin qabu hin qabu. Hin qabdu. Milkiyaa gideen shaayii dhugu jirti jettee sun irraa fute. Vaayitaamin E maali? Vaayitaamin E ni beektaa? Hin beeku hin beeku. Namni kan dhukkubsanneef maal godhuu qaba? Namni kan dhukkubsanneef. Haakima. Haakima dhaquu qaba. Akka dhukkubsanneef haakima dhaquu qaba. Osoo dhukkubsannee hoo? Gidee dhukkubsate haakima dhaqee haakimni fayyisaa. Akkan dhukkubsanneef hoo? Akkan dhukkubsanneef. Dalgagaa. Ispoortii fa'a fayyaa isaa akkasii eeggachuu qaba. Akka hin beelofneef hoo? Akka hin beelofneef maal godhuu qaba? Kan beelofne moo? Akka hin beelofneef. Ummaan hin beeloftu ni soomanti. Ilaan asii hin beeloftu. Hanga asrii? Hin beeloftu. Gizuma taanuu? Soommanni kan jirre? Gisee soommanni hin jirre ganama ni nyaannaami. Ani dura waliin laa. Ani hin soomannu maanya. Namni amata meeqa gisee ta'e dulloome? Amata 100 fa'aa gisee ta'e dulloome. Amata 100 fa'aa. Rabbi nu haa geessu achi. Ani achi hin gahu du'aa hin haa godhu. Dulloomte akkan jijjaanaa ta'a. Maa. Akkasii ta'uu fadha kee fitee dulloome. Akkana. Akkasiin jechuun fadha ilkee fixannee. Akka yaa. Akkasiin jechuun fadha dulloome. Irgubnaa. Gusgudi nyaata. Akkas ta'uu feetan? Hin barbaadu. Hin barbaadu. Hai ati dardaruu qofa feetaa isaati akka. Haa ijoollee hiriyaa akka teetii hojii takka ol lolte? Ijoollee hiriyaa teetii hojii takka ol lolte? Wallaleen takka wallaleen beeku. Ijoollee wajjin. Yaa hin dandeessu. Takka wallaleen beeku. Biyya isaan na dhawdee hin barsiistutti hin deemee himatu. Bakka akka keetii kana bakka akka barbaadu. Yaa'iin maal hin feetu? Hin barbaadu. Bakka hambasa leenca baati. Akka kiyyaati. Gaafa maallaqa harkatti biyya tam dhaquu feeta? Biyya tujjaarti. Eessa dhaquu feeta? Amaaltiin daantu da. Gisee guddatte miti jirtu? Gisee barattee dooktara fa'aa taatee maallaqa harkatte. Tujjaara gisee taatte eessa deeyta? Biyya tam deeyta? Maal? Biyya laamti. Eessa mee? Yaadadhu. Si yaadachiisu? Afaan irra si jirtiin isaa mee hajii? Ni ilaala. Makkaadha. Kana ol jiite. Madiinaadha. Afaan irra si jirtii bar hunda jechuu fedhudha. Jiha. Suudiidha. Maal iddoo biitii ijaamtuun biyya tam? Ameerikaadha. Ameerikaa miti. Isa duuba. Fallaana. Allah. Gisee tujjaarte fallaana dhaquu feeta? Maasha Allah. Ammas bara itti aartan. Qarshii 10 qarshii 30 si keessa. Haa qarshii 30 nama keessa. Hii. 100 nama keessa. 150 nama keessa. 150? Bakka gisee dalagattee 150 harkatte fallaana deeytaa jechuudha. Koomtar dhufaa miti. Daabaa fi maallaqa kan feeta? Daaba. Sheekha moo doktora ta'uu feeta? Sheekha. Haraamii fi halaal hin beektu? Haraamii fi halaal. Dhageenya? Haraam dhageetiin jiru. Halaala? Gisee huccuu manaa fa'aa uffatte haraamii deemu huccuu uffadhu namaan jaa. Huccuu manaa uffatan. Huccuu taasifaa taasifaa. Dhalaa fa'aa gaa. Halaaloo? Halaaloo? Halaal maal? Halaal hin beektu? Haraam qofa beektaa? Hai. Haraam si barsiisanii halaal si hin barsiisne? Hin beeku halaal. Faallaan beela'uudhaa maali? Hin beeku. Faallaa isaa moo? Hin beeku. Faallaan beektu ati? Faallaa jechuun hiikaa isaa hin beektu? Faallaa. Hin beeku. Hottu naazii Hin beeku. sittiin iyya. Hin beeku. Hin beektu? Faallaa jechuun moo? Hin beeku. Akkamii si godha duuba? Nuti faanta beekna. Faanta. Milkiyyaan faanta jetti. Faanta beektaa? Faanta jetti milkiyyaan. Faallaan beektu? Faallaa ayi. Afaan Oromoo qaratanii mana barnootaatti? Faallaan beeku. Afaan Oromoo qaratanii? Hin qaratan? Haadha biddeenaatii fi biddeena garaagarummaa isaanii maali? Haadha biddeenaa ni beektaa? Haadha biddeenaa jechuun maal jechuudha? Hin beeku hin beeku. Wayi waan takka illee hin beektu? Kan afaan beeku. Kan afaan beeku. Haadha biddeenaa hin beektu? Haadha biddeenaa ni beeka. Haadha biddeenaa ni beeka. Biddeena gurgurtan. Haadha biddeenaa gurgurtan. Sarii haadha biddeenaa jaariiri. Haa biddeenni hoo? Biddeenni moo? An biddeena hin beeku boo. Biddeenni hin beeku ni beeku. Kan keenya diifatanii nyaata. Ati jannata moo azaaba seenta? Jannata. Jannatal Firdaus. Jannata Firdaus seentaa? Maasha Allah. Haya, goontaa kalaam sadi jedhe yoo namoote muuza afuriin qabaanii muuza afuran kana yoon si dura nyaadde anaaf fudhata. Ati tokkichaa kana yoo na dura fixxe sii fudhata. Qoy takka lama sadi. Na dura fixxu akka feete gootus. Maal? Ilkaan Ilka keessa dhukkuba? Gama kaan hin nyaadhu. Tanaan na nyaadhameeru. Baqa gama kaan hin nyaadhu. Achi dabarse. Ati ilkee hin qabdu namoota jechuudha. Qoy sadiin naaf bar. Sadiin naaf qoy gaa. Apa tu? Ay. Akka namoota. Badhaasni keeti jechuudha. Guyyaan. Keedatee dubbisate. Kunoo. Ati dubbisate. Anaa miti. Ati dubbisate. Keeti bakka fudhatte kanarra amma. Bani meerra. Sidiyaa. Eetaan bana. Beekamaan inni keessa jiru. Oga ati ilaalin gaa uummata agarsiisi dura bani. Achi hin bane ati. Ati achi hin bane. Beekaa hin jiru. Maali? Makiinaa. Sitti yaadun. Hin deemtu fottu. Hin deemtu. Hin deemtu. Kunoo dhimmoota qabdii. Kaay akkamitti hin deemtu? Haa? Akkam banu. Banu. Ay makiinaan deemneen sii bitaa? Haa? Awwa bana mijeen. Kanaatu garaa bicha. Qeensa ni qabdaa? Qeensa ammaa fira jira dhufe. Ani isin qabla. Warra akka walii deemu. Mee hin deemtu. Nagartu tanaatu deemne mee. Deemtu. Mee irraa ol baasi. Makiinaan ta'a biyyii fakkaatti. Ha? Eh? Ta mootota fakkaatti makiinaan. Ni deemti. Mee deemtiti. Ha? Deemsisuudha. Eh. Remootatti bituu qabda lafa. Remootatti bitteeti kanaan oofta. Kammi. Dhagaatti bituu qabda lafa keessa. Dhagaa nyaata agartee? Dhagaatti keessee makiinattis keessee. Makiinaa Makiinaan mee isaan qabdi dhagaa. Mee bani. Dhagaa meeqa nyaata takka 2 3 4. Dhagaa nyaata adeem. Adeem deema. Dhiisa sirra garagalti. Eh? Gizee ooftu bakka taraafiin hin jirre oof yaa. Mee qabda wanjaa qabda. Wanta qabda katti oofan. Qallaan foo keessa oofin ammas. Qallaan foo keessa oofin. Taraafiin ni dhaabisiin jaa. Ha? Tuuti. Eessa seentee oofta meeti? As keessa seentee oofta? Bakka tanaan nu seenee oofla. Achi keessa teessee? As teessee aseetiin marii ta'u wirr godha. Bakka. Mee cufi. Ha? Mee cufi. Naabban eessa? Eh. No. Bakka dhagaa keessa kaachuun irraa fatin. Asiinoo. Gamana gamas ati usii tuttuqi ni barta. Atuu fatina. As xiqqeetiin oofla. Yoo diddee silaal. Ni deemtii fi hin deemtu. Makiinaan tun qaaliidha. Shaansii asiin jirtu ofirraa caccabsinaa. Ha? Bakka qabadhu. Nageetti waliin jennu. Ha? Ati asiin teessaan asiin hin ta'a. Lakkii makiinaa ati ooftuun seenu. Yoo gara nu galchite. Maaltiin garagalti hin garagalchu. Garagalchitu? Naamusaan ooftaa? Bakka nageetti waliin jennu. Kennaan hin jettu. Amma makiinaa keessaan jira. Dii bye bye. Bakka nagee waliin haa jennu. Amma nagee waliin haa Bye bye. Dii. Daawwattoota ta'e qophii teenya dara fakkaatti nagee akkuma turan. Nageetti.